kanaan nyaatee dheedaa eeggata baaqwaara fixachooya walumaa galatti namoota dilan maqaa balleessuu suuraa maxxansanii dallaalaan kun dallaalaa karaa ta'e maqaa balleessuu malee humna wayi waan biraa waan kaza bazallale waan sana irra darbe waan goonu qabnu doogo seera biichaatii an keessan jira obboleessa koo namoota akka kumaatama kanatti hojiin viidiyoo banate boossi fiduun danda'an wallaahi kan dhiiga bu'aa jiru jira dhageesse dhiiga obboleessoo bishaan biratti gatamanii ijoollee lama waan an takkaan argine kun sun hin jiraanii miti waan an dubbachuu barbaanne an dubbachisinaa tara waan danuu jechuudha waan danuu mataan jiraa biyyoo qofa maraadhee sanuu mucaa warra soddaatu daabboo bitee beelofne irraa hin beelofne jennaan afaan hin beekan amaariffa gaxariidhaa dhufan baadiyyaadha jennaan dhaqee daabboo bitee fidee kenneefi natti fidee ummata Oromoo irratti simadhee ol galchee hoteela koo algaa koo irra ciibsee lafa ciisee fi jiru lubbuudhaan dhalattoota ijoollee Arsiiti dhageesse Oromoo wanna kanaa maali jedhee iyyee uffata irraa meechee deemee uffatatti bitee wallaahi dirhama 800 uffata nan dagadhe gara 200 baaseen borsaa kootiin qabu sila ummanni sila galatoomi naan jedhee sila ijoolleen irraa fuudhamuu qabdu manguddummaa dubbannaa kottu naan jedhanii sila kan utuu Suudaan yookiin bakka biraa wayii ta'e bakka kaameraan hin jirre yookiin bakka seerri hin jirre wayii ta'e du'aa koon argattan turtan nacidhanii borsaa keessa kaa'atanii deemu ture foon koo jechuudha foon koo iyyuu hin argamu sinii galee nama 50 oltu na ajjeesu dhufe natumuutu hin ta'in na ajjeesuudha malee booksi tokko na keessa keenyaan na ajjeesa akkana sii galee wal ijaaree socho'a walumaa galatti anamma nyaatamu wakkiin hin nyaatamne oolmaan amma birrii yoo na rakkinaan jedhe harkatti ittiin kennu intanaan qaba waan ta'eef akkaawuntii qorraa moobaayilii irraa seenti godhaafi yoo inni nama morme qabsiifachuu nan danda'a kasasuu nan danda'a inni kuni yoo rabbii sodaatan qofa hin nyaan malee dallaalaan Dubaay keessa jiru Itoophiyaadhaa eegalee miti meeqa ta'aa riyaala kuma 10 argattee boleettii keenya tokko biyya kana keessatti sanuu biyyoo abbaa isaa nyaatu hiriyaa koo ta'ee maqaa kootiin footoo waliin ka'ee obbeettaati sitti gubadheen jira riyaala kuma 10 Saawudii itti argattee gara biyyaatti naa dabarseenna shap qodee ka'ee bilookii gurra sitti cufe inamanuu sagalee argeenna mucaan sagalee itti argiteennaan na raffise sagalechi waan ta'een beeku dhaggeeffatarra fedhee deebi'ee isa moo isaa miti jiru siirii qabatee hin beeku sagalechi narraa fi obollaalee achuma rafee bule kanaafuu seerri biyya kanaatiif seerri biyya biraa adda adda birrii miiliyoona 10 yoon oolmaanitti akkaawuntii Itoophiyaa irratti galcheef Itoophiyaatti kasassi tokko gochuu hin danda'u kanaafan yoo namni haalaan tole jedhe irraa gabaabbanne dirqamatti hin goonu bakka kadhannee adaraa jennee kadhannee hojjechiisuudha yoo immoo dide maqaa balleessuudha kana malee wanti biraa jira yottan nu gargaara warra sirrattan warri lubaa hin jettan keessattu ida'uudhaa agaluufanii dubbiin kana malee wanti biraa jira jala kee nama biyya taa'ee birrii galfate wanni godhanii irraa fuudhan ni jiraama ida'oo si galaa jechuudha Galeera akkatti dubbatti an sirran beeka jechuudha osoo hin taane sagalee keemaan ida'oo amma nagaaf bilbila kootii warra nu gargaartan warra sirraa namna sirra jiru rafee ida'oo sagalee isaan isaan jiru baay'ee mul'ata. nagaaf sagalee ida'oo jira Hin jiru baay'ee. ida'oo koo sagaleen seenuun qabdee jirta yookiin elfoonii keetii okay nan sirreessash amma nagaamu akkuma sana amma sirrii dhala akkasitti okay
baay'ee galatoomi akka kanatti nu ibsuu keedhaa fi ani kanan jedhe sirra beennaa osoo hin taane ati biyya sana keessa jirta wanta baay'ee isaa keessa beektaa lamaaniyyuu miidhamuu qabu maqaan isaanii balleeffamuu qaba jechuu koo osoo hin taane ani dogoggoroon akkasii akka hin uumamnee fi gara fuulduraatti akka irratti hojjetamuuf yaani ijoollee keenya warra biyyaa dhufanis daldaalota birattis dogoggora akka hin uumamnee fi isa kanarratti lamaan irratti baalaansii godhamee hojjetamu jechuu kootiin malee namni kamiyyuu maqaan baduunsaa waan fayyaduu hin qabu. Mucaan rakkate immoo akkuma ati jette aayidii argate hojiitti galuudha baqa dhumni isaa kun hojjetamee jennaan inni sunis maqaa baduun barbaachisu inni kunis rakkachuun barbaachisu kanuma yaadi koo. Naa ijoolleen keenya iddoon waan dubbate keessatti waan tokko wayii inni dubbate ani ittiin buune dhiifama iddoo koo ijoolleen biyya keessaa dhuftan. Ina finiin dubbataara malee iddoo dhumti jedhee fan dubbataara malee waan an jedheef immoo xumuraan dubbadha. Warri biyya keessaa dhuftan yoo akka carraa jiraatani namoota beektanuuf amantanu malee maallaqa keessan kennitanii dhufina. Dubbiin jajjaba geessanii namoota beektanuuf amantan malee namoonni beekuun na nyaatee kan jedhu sin dhabamu. Yeroo Dubaay dhuftan viidiyoo jedharraa bayama. Yoo akka carraa bishaan biratti gatamtan waan akkamiin xaafii qabadhaa kottaa. Akkuma dallaalaan rabbiin sodaatu waadaa sii galee sii guutu dhageesse akkuma dallaalaan waadaa sii galee sii guutu kan waadaa sii galee sii galus jira. Diraamaa tokko nyaatamaartu diraamaan keessanii abshir abshir ani ilma oromooti ilma oromoo nyaadhu ምናምን ሲንጀዴ ሲናሴ ሲያመንሲሴ ብሪቲ ስልካ ፍለቴ ከ ዋው እንደሲ erge yeroo tirate print godhatte kaatu airportii keessu maal siin jedhe betta airportii keessatti yoo fattashame sagaleen ofirra si deebisu waan ta'eef sagalee kanaan dura waliin haasaa dura balleessi waan jedhantu jira ta'uu danda'a ta'uu dhiisuu danda'a hin beeku sagalecha balleessuun dura yeroo inni balleessii siin jedhu sheerin goota obbolaakeetti naman fide wayii isinii affeerraa waliin dhaggeeffanna. Okay. Callomeedha. Okay. Naman fide wayii jira waa'ee sagalee kanarratti namni tokko tokko araadaan hin balleessu jette. Hin balleessu sagalee balleessi namni kun adda bisi dandee bi'a baay'atti. Salaamu alaikum. Sheekin tokko si bira Ugama. Bilbilin jiru achi. Dafi. Okay. Warra maluuta keessaa ragaa sinii kenna ilaaltu waan jedhu waan ani ittiin dubbadhu. Dhugaadhaan hojjechuu barbaannaa ni dallaalonni. Dhugaadhaan fi dubara ilaa rakkoon anamma warra biyyaa gorsuu hin danda'u. Maaliif ani gorsee beektu? Warri biyyarraa dhufu baadiyyaadhaa dhufa. Sinii galee namni magaalaa keessa yeroo siluma nyaatamu. Warra baadiyyaa keessaati. Warri baadiyyaa immoo amma gaafa dhufanii ishee barmeelii keessa taa'amee haasa'amu. Miti akkatti baata jaasumti waan akka barmeelii fa'ee bahuu dhiyaatu. Barmeelii keessa gadi keessee kanaa tokko. Amma gaafa dhufanii sikkii guddaa wal arganutti TikTok irratti nun beekanu. Sinii galee TikTok irratti nun beekanu nun arganu asii iyyaa oollaa jarri baadiyyaa keessa jiru silkii wayii kan asii mukkitti galee madabaraadhaan hidhamee laastikii birriitiin gad hidhamee minaamin waan akkasii qabatanii yaaloo jedhu malee jarri silkii guddaa qaban. Yoo qabaatanis immoo silkii guddaa intarneetiin hojjetu baadiyyaa jiru waan ta'eef. Sinii galeera? Sinii galee? Hello? Nagaa alhamdulillah. Maaliif natti ajamti? Maaliif isin jedhe? Maaliif? Yeroo gaarii qabaadhu. Ciao. Ciao isin jedhe bo. Masmara kana ittan gabbara. Jeetti kurii gosa 20 itti qabala. Sin barbaadee ture
Haajaa jabaadha warra kaampaaniitiin. Obboleessoo maal taateedha bilookiidha sadaffaa irratti. Nama biraasee bilookis godhee yeroo immoo. Eenyuuni silkichi? Ishii naa kenni. Galatoomii. Lakkoofsa nama sanii fuudheera. Dallaalotaa bani. Dubbiin bilookuu miti. Wallaahi birriirra maqaa wayya. Birriirra maqaa wayya. Har'a 500 miiliyoona tokkos miiliyoona lama saamamuu danda'a. Oolee bule malee maqaan kee badaa. Guddachuun kee lafaatu guddachuuf saamaarta miti. Guddachuun kee sinafu saamtus immoo guddata. Sigalee warri guddate parsantiin danuun orma saame. Orma gaarii qabaattu. Namni akkam jirtu abbaa keenya siin jalaayi jalaan immoo hattuudha siin jirti. Nama danuu salphate. Boleessu nama danuu salphate hin argini. Hello. Akkam jirta? Maashee kan biraa qabu'an? Saabitiin. Isa hojii dhaqee hin jenne. Tinaa kenne bilbila. Isuma kanatti naa kenne. Isatu naa kenne isatti dawwali jedhee. Galatoon. Dhiisi laalaa dhiisi rakkoon qabu ittaan dawwalaa jalumatti. Egaa mee waan jedhe jiran hin beeku yookiin miidhamanii bu'aa jiru ta'a. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa Sheek tiktookii koo jala kottaa maqaan tiktookii keessanii maal jedhaa? Asuma jalatti ol barree dhufanii yoom dhufanii maalirra jiru isa jedhu ijoollee sadan tokko haasofsiifna. Ijoollee jala jirtu torba barreeffadhu mee Umar yookaan immoo Saalii yookaan Umar yoo jala jiraattan torba barreeffadhaa silaa jala namamtan na wajjin booyyuu jedhaniiru. Mubee. Wayye boontu maaliif sobde Khalid maaliif sobde walumaa galatti fakkeenya sinii ta'uu kan ilma namaan fiddaa hin nyaattaa hin gattaa bor garuu wallaahi ofumaaf deebitee gaabbita. Please maqaan keessan birrii sana caala birriidhaa itti dallaaloti namni sin fiddanu asitti gorsinas hin jiran gatii ta'e baadiyyaa jiru gatii ta'eefi bilbilli jala qabatanii jiran bilbila xixiqqoo gatii ta'eefi dhaamsa keenyatu dhaga'anii imma silaan dhufan adaraa keessan maqaa keessan gaafa yoo rabbi sii darba jedhe sii darba yoo rabbi sii darba hin jenne siin darbu dhiisi saamicha ilma namaatii waadaa galte guutiif dhageesse ilmi namaa waadaa galtee fi bidhaarta miti guutiif itti kassaruu jira wallaahi itti kassaruu jira nan beeka I am sorry rakkoon qabu itti kassari gammachiisin ati dhiisi gammadu isa gammachiisi dubbiin rabbii namaan galu biyyi lafaa kun naannoodha namna dhufaniif namna tadha gargaarte yookiin immoo itti cabde bor akkuma diraamaa irratti argaa turre namna tadha miite bor si dura bu'ee tun beekamin bakka ati dhimmamtetti bakka ati bakka kokkee qabamtee waajjira yookiin bakka ta'e wayii dhimmamte sana eenyuun itti jiru namatti kaleessa miite yookiin immoo namatti kaleessa gargaarte. Dhageesse inni tadha fiddee kaampaanii jalatti gattee boochisaa jirtu kuni bor abbaa qabeenyaa ta'ee akka Itoophiyaatti dubbii rabbii namaan galu rabbii moo buucuu sitiin namaa dabarsa. Bakka ati barbaaddu wayii keessatti dhatte yeroo argite camaddadee si gadhiisa ilmi namaa waan ta'e hin dagatu. Camaddadee si gadhiisaa jechuudha. Yooti immoo hadha ija gaariidhaan argite hoo ija gaariidhaan yoo laalte hoo
آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. TikToking maqaan TikTokii sanii maal jedha kottaa TikTokii jalatti sin barbaada. Ammuma. Mubee Wayye. Olmaan. yoo dandeesse intani godhame bilbila kee direct WhatsApp irraan na argite dhimma dheengadda siin jedhe saniif naasofna direct. Dhimmi obboleessa keenya obsaa tokko obsaa jala jirta. Beeku jiraatuuf jiraachuu baatedha garuu yaa haalli jiru likkiin sila ta'eefu. Dhimma obsaa irratti qoy waan hin dubbadhu qaba nan dawwalee waamaa gurbaa. Shi qoy. Yaa Rabbi gooftaa ko. Dhaggeeffadha ummata xamaama silaan nageessanu nam tokko dhufee gastii koorratti nama fida yookiin rafuu hin danda'an mana bane yookiin mana bane biraa deemuu hin danda'an beektu juu hin jedha. Kottaa lakkoofsa tokko barreeffadha. Sadan keessanii kottaa yoo danda'ame yoo bira jiraatan yoo jiran immoo isinitu kottaa. Sul jedhan biraa deema. Kana keessa namni bilbila galfachuu barbaadan namni Dubai dhufuu barbaadan asinii jira fooloo na godhadhaan fooloo goote hidhattee muka yoo sitti galchee mukaa miti sibiilaa sitti kaa'an immoo hin beeku wan kana booddee dhimma koo malee dhimma namaan dubbadhu. Namoota danuu dubartii miskiina jedhee asirratti fidee nama barsiise iyyuu hadda footoo koo fudhattee olii gad deemaarti. Hattuun birrii miiliyoona tokko 100,000 nyaatte jechuudha. Sinigalee gaafuma iqaamaa hojjetattee kaatu lakkaa isiin manjaaf qaadii hannaa baafatte jechuudha. Yoo mana kana seeyan waa malee rabbi iqaamaa isiin dhawwanne biyya Dubaay keessa jiraatte gaafa iqaamaa birrii ijoollee kootiitiin baafattee kaatu saamicha jammarte. Lakkaa isiin manjaaf qaadii hattummaatti hin baafatte jechuudha. I am sorry. Mubee galgala meebii mucaan dhufuu kan danda'u yoo ta'e galgala yeroo sitti toletti haasa'uu dandeenya siin bilbilaatti bilbila na ergiti. Galgala ani rafeetiin koo qaadii obboleessoo namni isin ciqqi. Geemii sa'aatii boqottus ta'e jechuudha siin bilbila daarektiidhani. Rakkoon qabu laallame. Bilbila daarektii na ergi. Siida waleen ture. Macaashaan duwwaa torba. Amma siin dawwala. Saabit namni jedhamu jira. Saabit Naasiriin galchaame. Saabit Naasir. Saabit Naasir. Achuma fooloo naa gootu. Saabit Naasir. Saabit Naasir. Dhuftaniittu tokko barreeffadhaame. Allahu Akbar asiin dubbataa jiru. Kanaafuu awwaa'ii dallaalaa nama tokko keessummeessu walumaa galatti. Ay, keesan jirtu waa laayivii irra jirtu Mubee. Laayivii seennee si dhabnee baru. Binaata jiran jiru waa isaatu jiran. TikToka kamiin jirta? TikTokuma koo isa Mubaarak Musammaa jedhu sanaan jira. Maal jechuudha? Nama Umar jedhamu garuu Umariin fiduun barbaadu. Jangan manin kanatti Mubee dhimma mucichaa waan mutire yaa nuuf galchaadha. Tumurree dha kanas tumurreerraa ani Galatoomaa hundumti keessanii ulfaadhaa galatoomaa isin malee ana mana ne galchisaa dansa guyyaa sadii naa kenna. Eesh waaqa. Galatoomi haadha diinaa ol nyaachisa dhusiisaa waan inni barbaadu guutuu kennaafi. Bakka argadheera dhiisi Saabit Naasir. Salaamu alaikum. بركات ما شاء الله ما هو يفهم لي أنا كورونا أسر السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. Saabin Naasir. أبيت دكتور موبي. Nagaadhaa. Viidiyoo bana. جرتو Yoo kophaa jiraattan viidiyoo bana. Yoo immoo jamaa wajjin jiraattan dhiisaa. جماعة ولين جرى مالي موبي. La jamaan dhokii down jechuudha. Danda'a waan ta'eef hin barbaadu waan. Beradua kah? Tahu. La. Jamaa sana fuudhanii ta'e kaffaamaa kajjira tokko taa'e kajjira bataa jira. Down jedhee immoo fincila kaasa la. An kophaattan isin barbaada jara kooti sadan. مرحبا ilmaan kan keessa dinni jirra bakkuma tokko jirra Ma viidiyoo baatanii kun katti qabuu dandeessu. Nama biraa dabarsitanii akkattina. Umar Nagaan tura deemaa jira. Bakka miskola naa godhashi. Ishii olma ammasii miskola qoy. Ayyee naa miskola bakka nagaan turashi. Nagaan tura. Ish. Umar ini